Egli è nato a Fenno. Warra milkiin buluu warra eebbi fi eebbisaan qulqulluu eeyyammaati qabanaa abiddiin dhibuu kaamittiin aayyolee sirriin sirreessanii dhibuu galgalli waariidhaa mana isaanii galgaluu wal jalas ni yaa'uu dogongoro uumanis hoggasuu deebi'uu silas hammaatiin hunduu gargaruma jiru hundi waliin fakkaatu kaan mataan abbaa warraati kaan immoo waallachuufatti jiru kaatu warraa mootu. Guutumaa guutuutti mana aayyoon hooggantu akkan qaceelchitee maarree akka kanaan warri abbaa dhiisaa galgaluu turuu wal kolfalchiisu abidda qaqqaammachaa hiikoo fi mammaaksa sheekoo fi turturii tapha ijoollee faarsa jeeqarsaa fi geerarsa maatii jaalalaan guutuu jira wal kolfalchaa keessa si ijoollee. Barsiisaa fuudhaa fi aadaa bashannanaa dhaalchisaa kan lakkoofsa kan aadaa kan seenaa kan duudhaa babbarsiisaa bashannanaa isaan dhaalchisaa gaafa ta'e seenessaa waan qoree qorsu waan akka kalee kaleessaa afoola dabarsu ijoollee seenaa barsiisu abbaan dhiisan ta'e dubbiin asuma calqisa baay'isu haala dhiisaa irra fakkaatu. Mooraa irrattis qooqa isaaniitti hundumtaan dhageessisaa maarree kan hubatanii ijoolleen isaan ajaja cimaa hojiirra oolchuu fi hordoftuu aduma abbaa keessattis arganii gaarummaa ittiin tahan hanfuu waa halli hundaaf aduma ilmi isaanii hundaan hangaftichi qaraa. Qeerroos ta'u jiisaa amallee dhihaal isaa gogguma baay'isa. Maaggaraa fi kolfa namaa nuufee fi aleetti callisa. Dubban baay'ees dubbiinsaa waa'ee caccabsa. Hormoonni kun jiisa maaggaan kun hin daldala. Tokko kubbu haasa'e gowwaan isa jechisiisa. Kaan immoo deeman gama jiisa. Gowwaa halluu adii immoo qabee gadhiisu mammaaksa jedhu mirkaansa. Gaafa tokko galgala gadhiisu. Baatii adoolessaa roo waggaa dhabaa yeroo doonessaa kan fakkoo fi bubbeen cabbiinis ol keessa yaa'aa tokkoolee garaa waaqa keessa maal yaa jalaa hidhama cabee moo adabbii akkasaa lolatanii jedhanii mana guddicha gurraacha garaa garaa. Akkasaa wal gaafatanii warra qonnaa gatuu fi maasii ala makuu kaanis ijatanii xaafii fi qamadii qotuu maal akka kanaanii guyyaa dadhabanii akkuma qorra poolaa cabbii buufatanii galgalli galata hoo'a hammachuudhaaf hoo'a saafachuudhaaf abidda marsanii akkaawwii shumburaa qamadii galgaluudhaas afaan guuttatanii akkuma aadiitiin taphatoo isa tapha waaranii tapha barbaarsa. Haati jiisaa hirriba fedhan kanuma dadhabaniiti. Egaa yaa ijoollee koo ka'amee cinaacha affeellaa jechuudha walitti sokkan. Ijoolleen haga guuttee jiisanis bakka ciisichaa jiru tottolfatee haati jiisaa duraanuu itillee qajeelee. Abbaan jiisii qaataniyuu halee dura bakka qabee. Imamii qixxee darbe utuu sokoksine haati jiisas biraan gaggabachiisanii akka jecha isaanitti jalqaba cinaacha affeellaa boqannaa galgalaa jiisan koo gowwichi gowwiyyoon baana isaa golgatee bullukkoo dhaqaaquu funyaan hin gahatee dubbiin cinaacha affeellas garaa isa nyaatee amma garaaf hin gahuuf isa gara fuulataa fudhatee. Usuu achi jedhu dukkana jabaatti ija itti babaasee cinaacha affeellaaf sagalee of dammaqsee haalli galee jennaan jedhee sagalee cirata. Hee aayyii irra taa'ii dhagaa egaa aayyii
Gracias.